Barumsa wanni barataniif namni nama ka ta'u Abdullah Mubarak, qiila libni Mubarak, Abdullah Mubarak ni beeyta, min atbaa'i taabi'iin, atbaa'u taabi'iin irraa Abdullah Mubarak warra nama sahabaa dhaqqabe hadiisa atharaa gara 800,000 hafazedha. Seenaa sheekotiin irraa qara'e gara sheeka 4000ti Abdullah Mubarak كذا في السير والبداية ووفيات الأعيان. عبد الله مبارك قيل له: من الناس؟ Nama jechuun eenyu jennaan، فقال: العلماء. Nama waa barate qofa jedhe. Nama waa barate nama jedhe. Nama waa barate kun nama guutuu jechuudha. Kun nama guutuu miti jechuudha. Horii ta'ee barchaayinaa waan jette, nama waan baratiin namallee ta'ee nama hin fayyadne, horiillee ta'ee ittiin fayyadamne, uuma isa uumeef rabbuma isa uumeef beeka jetti chaayinaa. Warra ija xixiqqoo san jecha gurguddoo kana afaanii bahe. Nama waan baratin nama ta'ee nama hin fayyadne, horii ta'ee ittiin fayyadamne, uuma isa uumeef rabbuma beeka jedha. Osoo fakkeenyaaf akka isaan harree, gaangee, horii ta'ee, ilmi namaa gaangee irraa fayyadamaa jira, harree irraa fayyadamaa jira, re'ee irraa fayyadamaa jira. Nama yoo ta'e, namni gaafa nama ta'e yoo barate, namni nama guutuu waan ta'uuf, lakkoofsa qofa ta'ee addunyaa kanaan dabalu biliyoona 8 jedhee lakkoofsa itti ol guutuu qofaaf miti. Nama fayyada, waa create godha, si dhagaya. Namni gaafa nama dhagaye qofti mataan isaa boqannaadha. Namni nama dhagahuu danda'u. Namni hin baratin sin dhagahu. Akka lubbuun isaa jetti deema namni sin hin baratin. Namni haga nama hin baratin nama rakkisu addunyaa kana gubbaan jiru. الجهل والجهلاء أضر من الزلازل والبراكين. Kirkira lafaatii fi volkaanoo lafa keessaa dhoohu caala wallaalatu dhala namaa miidhe. Volkaanoo lafa keessaa bahuu gaafa faayidaa qabu jira. Volkaanoo nama gaara keessaa faca'u lafti kirkiramtee uummata ammaatiif rakkoo qaba malee dhaloota itti aanu bu'aa qaba. Beenzilatu baya, warqitu keessaa baya, jijjiirama lafaatu dhufa. Qoodama dachee argamee fakkeenya bishaan jidduu bahuu danda'a. Dhaloota itti aanu faayidaa qaba. Zalaazilli, kirkirri yookiin waan akka volkaanoo lafaa bahu kun faayidaa qaba. Uummata itti aanuuf jechuun warra ammaatiif dhiibbaadha, dhumuu danda'u, barbadaa'uu danda'u. Garuu namni hin baratin maal si fayyadamu? أكبر musiibaan isaa volkaanoo sanii fi kirkira lafaa irra musiibaadha jedhan namni hin baratin. Kanaaf waa barachuun mindaaf osoo hin taane, waa barachuun sadarkaa argatuuf, famous taane ardii fudhatu osoo hin taane, hafarfamuu, faarfamuu, hafarfamuu fi faarfamuun tokko walumaa dhiyaatan jarre. Obboleessaa fi obboleettiidha, hafarfamuu fi faarfamuu. Nama hin faarsinaa, faaruulleen bareedaa miti. Keessatti namni keenya hedduu waan namni hin qabne nama faarsa. Faaruun daangaa dabre arraba jettee warri Jaappaan mammaaka Jaappaan keessatti namni daangaa dabarsee si faarse si arrabseedha. Maaliif? Namni waan ati hin qabneen har'a si faarse guyyaa tokko waan ati hin qabneen si arrabsa. Gara lachittuu inni fireeniin isaa citaadha waan ta'eef gara lachittuun fiiga. Duubatti illee هباء منثورا، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Fireeniin isaa duubatti illee akkasii fiigu qilee si buusa, duratti illee qilee si buusa. Faaruun bareedaa miti. Hamilee namatti godhuun, nama jajjabeessuun, jabaadhu, bareeda jirtaa, bakka san sirreeffadhu jechuun sirrii. Qeeqni gaarii, qeeqni hisdiin baadhanne qeeqa gariillee jira. Qeeqa keessaan qeeqa fakkeessanii keessaan nama arrabsuu, qeeqa fakkeessanii keessaan nama waraanuu, akka waan uummatatti haasa'anii fakkeessanii nama tokko qofa keessaa tuquu beekamaadha. Nama bifa saniin itti uffisee huccuu babbareechee kalarii dibee qeeqa fakkaata. Yoo ilaaltu qeeqa fakkaata. Garuu qeeqa kana keessa qori jira. Jira akkasii sun. Qeeqa sanii miti, qeeqa qulqulluu ta onni irraa baate akka isiin bu'aa qabdu yoo onni irraa baate argita, onneeteetirra. Amma nama garii fakkeenya warra sheekotaa jidduutti fakkeenyaa fudhu, wal qeequ yeroo tokko tokko. Profeesarri illee wal qeeqa, doktorri wal qeeqa, naggaadee wal qeeqi. Namuu akka wali dhiyaatuun akka hojii isaatti wal qeeqa nama. Fakkeenya nama sheekaa tokko yoo nama tokko garaan isaa isa caaluu fi isa caala beekamuun ka dadhabu ta'e, dubbiin haasayanii miti, rabbummaan ikhlaasa namaa haa kennu jedha. Akka namni kun ikhlaasa hin qabne akkamitti beekan? Dubbii ittiin cabsu bara. Dubbiin haasayanii miti. Rabbummaan ikhlaasa isaa haa kennu. Ikhlaasa jechuun maal jechuudha? Waan sii fi Rabbi qofti beektu malee namni biraa beekuu danda'u miti ikhlaas. Ikhlaas. Ikhlaasa jechuun an tukhlisa shay'an, ibaadaa Rabbii keessatti waan tokko itti hojjettu qulqullummaa dhugaaf, faaruu gurri namaa asiin sitti hafarsuuf, namni haga akka daa'imaa tahutti ikhlaasan qabu jedhan ulamaan. Amma daa'ima bira dhaabbattee yoo faarsaa ooltillee dhagahu, yoo arrabsaa ooltillee dhagahu. Ikhlaasa jechuun isa sani, akkasitti ikhlaasa qulqulluu, nama si arrabsuu fi namni si faarsulee si biratti wal qixxaahu. Ikhlaasa qabaatu jechuun kuni dandeettii Rabbi nama garii kennu, Rabbi nu haa kennu. Ikhlaasa jechuun Rabbii keetiif qulqullummaa hojjetu jechuu, waan ati beeytuun tokko. Fakkeenyaaf, sii mana fincaanii keessa jirtu, fincaan sirra bu'a. Fincaan sirra bu'a. Mana fincaaniitti fincaan namarra bu'u bakkuma lamatti qoodama. Tokko ka bakka sirra bu'e beeytu, bakka san dhiita. Tokko immoo ka bakka sirra bu'e hin beeyne. Sitti faca'u argite, garuu eessatti akka faca'e hin beeytu, gaafsan qaama kee bakka shakkitu san guutuu dhiita. Fakkeenyaaf, surree keetirra fincaan yoo bu'e, bakka irra bu'e yoo wallaalte, uffata guutuu miiccuu waajiba. Uffata san jechuun surree san guutuu miiccuu waajiba ta'a. Yoo bakka isaa beeyte qofa, bakka san qabdee miiccite. Fakkeenyaaf, si kaa'ee mana fincaanii keessa, sihii mana fincaanii keessa jirtu, fincaan sirra bu'a. Fincaan sirra bu'a, nam tokko sin agarre. Kasi arge Rabbiin qofa. Yoo kaatee akkasumatti uffata kee kopha uffattee kaatee salaattu osoo hin dhiqatin, namni si argu jira Rabbiin malee? Hin jiru. Garuu ati Rabbitu si argaa jira. Salaanni kun ka Rabbiiti ta'uu waan beeytuuf, bakka ilmi namaa sin agarre sanitti, bakka fincaan sirra bu'e san dhoysitee dhiqattee gabbaate. Osoo dhiiftee eenyu si beeka? Ikhlaasa jechuun kanuma. Guddiftanii of guddisuu, of cinquu osoo hin barbaachifne, ikhlaasa haganuma kun yoo cuunfine ilaalla. Kanaaf ikhlaasni, jechi ani dubbii irraa kaaseef, ikhlaasa jechuun waan sii fi Rabbiin jidduu jiru. Hojiin tokko hin qeebalamu ulaagaa lama malee. Ibaadaan, salaanni, soomni, zakaan, hajjiin, ibaadaa feete godhi. Yoo kooluu lamaan barare malee Rabbiin bira dhaquu hin danda'u. Kooluu lamaan barara ibaadaan kamuu kama Rabbii. Al-ikhlaasu wal mutaaba'a. Ikhlaasa ka amma jenne kanaa fi wal mutaaba'a, akka Rabbiin Nabi Muhammaditti himee Nabi Muhammad nutti himanii wal gatuu, wal gituu qaba, wal galuu qaba 100%. Haga beekumsa keetiiti. Mutaaba'aan immoo lamaan afur yookiin shan of keessaa qaba jedhan. Akka, bakka, hanga, yeroo. Afran kana wal qabatu. Akka Rasuulli godhanitti, bakka Rasuulli itti hojjetanitti, hanga Rasuulli hojjetan, yeroo Rasuulli hojjetan. Fakkeenyaaf, amma salaanni salaatuma fudhu. Salaanni akka qaba. Akkaataa isaatiin ala salaatuun haraama. Bakka qaba. Mana fincaanii salaatuun haraama. Bakka fokkattuu, bakka Rasuul Rabbi bakka iddoo adda addaatti dhooganitu jira. Achi salaatuun haraama. Fakkeenya, bakka itti salaattu masjida. Masjida keessaa yoo haala si mijatin bakka biraatti salaatuun dandeetta jechuun, bakka xahaaraa qulqulluu shari'aan si hayyametti bakka. Hanga inni sadaffaa, hanga jechuun salaanni zuhurii shanii afurii, salaanni magriibaa sadii, salaanni subhii lama. Raka'aa takka irraa hir'ifte taanaan, tokko dabalte taanaan, achuma si rakkuuf hin qeebalamu. Hanga Rasuulli godhan, yeroo salaata zuhurii asirratti yoo salaatte, yoo gaafa rakkoo malee, yookiin salaata subhii fuutee zuhurii irratti yoo salaatte hin qeebalamu. Sa'aatii isaatiin salaanni tokko sa'aatii isaatiin ala cudrii malee, rakkoo shari'aan rakkoo jetteetiin ala baanaan, osoo 1,000,000 salaatte Rabbi sirraan qeebalu. Toobaadha. Toobaa qofa. Toobaan bakka namni toobatu barbaadu bar nama maasiyaa keessaa bakka guddaa gahee toobaan isaatti barbaachisa. Kun immoo ibaadama san bakka buusa. Kanaaf dubbiin wal keessa, Rabbiin sammuu keenya nu haa banu. Warra waa baratu Rabbi nu haa taasisu. Gatii barnoonni qabu Rabbi nu haa agarsiisu. Namni baratu takkaan salphanne, takkaa hin banne, jecha dheedhii, jecha gowwaa, namni barate eessa gahe jedhamu ka ganda keenya keessa, biyya keenya keessa naanna'u tokko jira. Dhugaadha, ka barate eessa gahe ati hin beektu. Li'annahu hin baranne waan ta'eef. Namni barate ilaalchi inni jiruu tanaa qabu nama hin baratiniin tokko miti. Ilaalchi inni ilma namaatii qabu nama hin baratiniin tokko miti. Bakki inni ga'e fagoo. Eessa ga'e namni hin baratin, namni barate eessa ga'een siif hin galu, kan baratin hin galu. Li'annahu hin baranne. Kanaaf mataan isaa mataa keetii miti, ilaalchi isaa ilaalcha keetii miti, yaadni isaa, karoorri, mul'atni isaa mul'ata keetii miti. Kanaaf walgituun hin danda'amu. Naannoo akka nu jirrutti salaanni subhii waan dhiyaateef ammaaf haa gahu, deddeebisee Rabbii waliin nu haa gahu. Sa'aatiin kun sa'aatii du'aa'iin qeebalamu. Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbii keenya wanni kadhannu hunda dursa, Rabbi islaamummaan adda nun baasinii, karaa Nabi Muhammad irraa Rabbi nun daddaa'isinii, karaa isaanii qabannee, laga isaanii ka sunnaa san dhuynee dhiqannee, faaya uffata isaanii san uffannee, fardi keenyallee kooraa Nabi Muhammadiif lugaama isaaniitiin ta'e ittiin gulufnee, qilleensa iimaana keessa gulufaa, osoo karaa Nabi Muhammad irraa hin baane, ka halkan isiillee akka guyyaa, ka guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammaditti achi baanu Rabbi nu haa taasisu. Waan iimaana nurraa hir'isu, waan karaa Rabbii irraa nu dabsu, waan jahannamiin nu seensisuuf nu lallaafu hunda Rabbi nurraa haa cufu. Waan jahannamiin nu seensisu kamuu Rabbi nu dalaysiisin, Rabbi nutti haa ajeessu. Karaa jannata nama fidu hunda akka oksijiina fudhannu kanatti, akka bishaan qalbiin dheebottu sanitti, karaa jannataa hojjetu, karaa jannataa irra ejjetu Rabbi nu haa mijeessu. Nama jiruu duniyaa tana jiraatee gaafa duniyaa irraa dabre surree fi jaakkettii fi shaamizii, shiitaa fi abaayaa qofa dhiisee duniyaa irraa dabruu miti. Nama ashaaraa bareedduu, basmaal baydaa, ashaaraa bareedduu, ashaaraa diimtuu, ashaaraa adii seenaa keessatti dhiisee deemu Rabbi nu haa taasisu. Mataa qofaan jiraannee dabruu miti, maqaadhaan illee nama jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Nama nama miidhu, nama zulmii ilma namarra dalagu Rabbi nu taasisini. Rabbiin waan hunda seenaa keessatti, Qur'aana keessatti, hadiisa Rasuula Rabbii keessatti waan tokko qofa Rabbi ofirratti haraama godhe, sun zulmii qofa. Waan biroo hin dhagahamne, Rabbi irraa hin dubbatamne. Waan Rabbi ofirratti haraama godhe zulmiidha. Waan Rabbi ofirratti haraama godhe, Rabbii waan fedhe akka fedhetti yeroo fedhetti hojjechuu danda'u ka yoo hojjete, waan fedhe yoo dhahe, waan fedhe yoo cabse, walaa yakhaafu uqbaaha, achi booda maaltu natti aana jedhee hin sodaanne, eenyu na gaafata jedhee duubaan hin sodaanne, waan fedhe dalagu, sun zulmi ofirratti haraama godhe Rabbi. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Namni zulmiidhaan guyyaa qiyaama Rabbiin bira dhufe eegaa salphateedha. Dhiiga namaa dhuguu, maqaa namaa nyaachuu, amaanaa namaa nyaachuu, wal duuba deemanii nama addaan ciruun, bultii namaa keessa seenanii bultii namaa diiguun hundi isaa zulmiidha. Ibidda jahannam malee duniyaa tana gubbatti illee Rabbi si kafaluu ta'a, guyyaa tokko hin kafalama. Zulmiin ammaa fa'an turtu duraan jazaan duraanii gaara cilaaloo naannahaa, ka ammaa sonsuma naannahaa jedhe. Cilaaloo jechuun gaara Asallaa bira jiru tokko jira, gaara bareeda, gaara Cilaaloo jedhanii. Gaara akkaan qorru, bakka Oromoo Minilikiin itti cabsite seenaa keessatti, Leenjisoo Diigaa. Lola shanan Leenjisoo Diigaa godhe keessaa tokko. Achitti cabsee ture. Qorraa fi qabbana dhoqqee san keessatti Minilikiin cabsan seenaa keessatti. Gaara Cilaaloo fakkeenyaa isinii kaa'ee. Gaarri jazaan duraanii gaara Cilaaloo naanna'a, ka ammaa sonsuma naanna'a jennaan, ani maalitti dabale? Suma naanna'a ka ammaa, sonsuma miti. Sonsuma ni beektanii mika ibiddarra dhaabbatu sadan, ka ammaa suma naanna'a. Nama ganama kabaltee baate galgal nama si kabala. Kanaafuu nama zulmiin Rabbiin fuuldura dhaqu Rabbiin nun taasisinii. Rabbiin zulmii irraa nu haa eegu. Zulmiin takka zulmii namni of zollomu, maasiyaa dalaguudha, bakka Rabbi isa dhorketti argamuudha. Zulmiin lammaffaan immoo zulmii ilma namaa fi si jidduuti. Sadaffaan immoo zulmii guddoodha, wahuwa shirkiidha. Rabbi najaa nu haa baasu sadanirraayyuu.